Hingabin. Yaa jawwee jaalalaa abbaa qeerroof qarree kan ifa jaalatu kan hin feene hurree Minisootaaf hanga Oromiyaa waan baay'ee agarree rakkoo qaallittii fi qilinxoorras tarree eebba hingaabbuutiin baga wal agarre. Waa'ee keetirraa ani maalin odeessa eenyu akka taate addunyaas ibsa harka koottu qirqirfatee arraban sossoosa hingaabbin jedheetuman xiqqoo irra buusa. Oromoo jechuudhaan Oromummaa dursitee Oromoo faristiin qaanqee walaggoote jarattii sammataa hunda maraachitee akkam jedheen himaa akkaan nu boonsite nuu rafaa jiru hirriibaa nu kaasta. Nuu rafaa jiru hirriibaa nu kaasta. Osoo jiraachaa jirtuu gaafa biyya ambaa lammiin koo maaf wal qoqqooda bakka dhibba jettee siyaachiftee waa'ee lammii keetii hayyoota wal ijaarte biyya ambaa keessatti. OMN gadhaabdee dhuga baasnuuf uumte ijaaf gurraaf afaan Oromootaa gootee osoo diinni sirratti cufuu horii itti baaftee atis abdii murree deebistee ijaarte qabsoo miidiyaatiin wanni ati hojjette numan tuqa malee waan dhumtu himamtee ati hingaabbitu gurra nutti goote. Ati hingaabbitu gurra nutti goote. Qeerroof qarreedhaan gaafa nu ijaarte akka itti falmannu leenjii nuuf kennite hidhannoon malatti onnee nutti goote qawweef taankii jaraa fuutee bishaan goote. Qawweef taankii jaraa fuutee bishaan goote. Silaa maal gaabbitaa kaayyoo dhugoomsite maqaletti galchina jettee lafaa haate qeerroo ijaarratteen hunda biyyaa yaafte yeroo karoorfatteen duratti kaayyoo milkeessite. Yeroo karoorfatteen duratti kaayyoo dhugoomsite. Maqaa shororkeessaa jedhuun hunda moggaafamtee atis abdiin murree onnattee qabsooytee shira xaxxuu hunda bishaan jala yaaftee hojiin ati hojjette firii argamsiistee keessummaa kabajaa ta'uun Minisootaa yaamamte. Keessummaa kabajaa ta'uun Minisootaa yaamamte. Simannaa obboleessa keenya Jawaarii fi hundeeffamaa fi waajjira magaalaa Finfinneetti banachuuf jilli OMN baga nagaan magaalaa keenyatti dhuftanii anaa dhufuun jedha irra deebi'ee. Ati abbaa nagayaati nagayee jaalatta lolli hin barbaachisu jechuun nagayee labsita mariidhaan mari'attee barbaadda furmaata nagayee barbaadutti akkamiin gaabbitaa. Warri nu malee fi hinaaftuu fi sobduu warri wal qoqqoodee tokkummaa jibbu warri garaadhaa jedhee ummata kijibu warri dhiiga goototaa dhugee ittiin bahu dheebuu siimite jawwee koo isaani kan gaabbu siimite goota koo isaani kan gaabbu. Numa beeyna nuti warra baaragaa bulu warra ukkaafsan san bar dhiiga haa caalu isaani kan dhabe sammutti tasgabbii ati humaa hin gaabbin mataa kee ol qabi. Ati humaa hin gaabbin mataa kee ol qabi. Ni yaadanna nuti waan dhaamteefis lammaa osoo laalin seenii tuujii jara sanaa shira itti xaxan warri ifaa dhaamaa achi buutee dhabne kunoo hanga ammaa ani haqa hinaalu xinxaalli keetuma nuti gama keenyaan nuuf galatoomaa.